Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Yaa ummata kiyyaa, saba jaalatamaa, saba kabajamaa, saba amanamaa, baga Rabbiin guddaan guyyaa iidaa kana wal wajjin nuun gahe, isa itti aanus waliin nuun haa gayu. Hundumtuu ashamaa. Yaa Rabbii, galanni kan keetti waa hundumaa dura, mootii ardii sam'ii ka hadha addunyaa ka baruu akira, dhibamaa fayyisaa, rakkataatin isaa, yaa cinqamaa afura, furtuu fi furmaanni uumaa ati uumtee hundumti isaatu harka kan kee jira. Bilisummaa teenna, walabummaa teenna, birmadummaa teenna daddafii nuu firii, sima namaa fira. Qaananii addunyaa, jaannataa akira, madda hin dhumanne, hulaa hin cufamne, dubbani si bira. Yaa Rabbii, irra caaltuun dubbii fayyaa fi nagayaa biyyaa, bilisummaa imaanaa fi qalbii, warra humnaan biyyaaf mirga kenna sarbee daangaa itti darbe, ati humna qabda, dafii nurraa darbii. Yaa Rabbii, tokkocha hin duune, ka hin jijjiiramne, dureessa hin deeyne, arjaa gidee hin qabne, ka waan kennu hin dhabne, bilisummaa teenna, walabummaa teenna, birmadummaa teenna daddafii nuu firi, harka keenna lamaan nu si jala qabne. Gabrummaa fi roorroo baachuu dadhabanne, yaa birmataa kiyya, dafii nuu birmadhu, sitti lallabanne. Namni biyya qabu, namni mirga qabu, yoo biyyaa bahillee hammamuu haa turu, biyya ofiitti deebi'ee ni gala. Namni biyyi isaa irraa fudhatame, namni mirgi isaa irraa mulqatame, hanga biyya isaa, hanga mirga isaa harkatti deeffatu halkanii fi guyyaa qabsaayutu fala. Yeroon hin dhaabattu, duutis hin dhaamattu. Osoo ruhiin jirru, osoo humna qabnu, ta addunyaas taatu, ta akiraas taatu, haa tolfannu gala. Maaliif yoo jettanii, osoo guyyaan beeyne addunyaa tanarraa godaanuun hin mala. Aalimman, aaqillan, hayyuu beekaan hundi qaruu ta'in kamiyyuu miliquun dandeenye du'aa fi dullummaa ajalaree jala. Uufin dagatinaa, akirri namiitu akiraa galgala. Ibaadaa fi keyrii hamtus taatu tola. Namuu waan hojjete mana ufii gala. Waan ufii hojjete abbaan nyaataa gala. Wuma ol kaawwatan keessaa gadi baasu, baankiin akiraadhaa hin qabduree dhala. Kontuu ati Rabbii kan kee biratti banatte eenyumtuu danda'e hin saamu si jala. Ijoon dubbii tiyyaa inni walii gala. Wanni dubbii tiyyaa furmaataa fi fala. Anarraa eegalaa warri ammaan tana asirraa tirtirru, boru bakkee kana tokkolleen hin jirru. Seenaa haa ol kennu, dhaloota haarawaaf waan qabnu haa hirru. Duuti karaa keenna akka irraan oolle hundi kennaan beeyna. Uufii guyyaan beeynuu abbaa dura dursee bira gayuu hixaan. Hiyyeessaaf dureessaaf mootummaa kamiifuu duutiree wal qixa. Guyyaa gaafa sanii haalaa fi amalaan sadima takkatti osoo maatii firri martee itti booyuu dhiisee biraa lixa. Amma gaafiin jirtu mirga Rabbiin uumaa waliirree nu uume. Biyya Rabbiin uumaan irratti nu uume. Namni akka kennaa maanurraa fudhatee irratti nu fixa. Karaa Rabbiittillee biyya mirga ofii falmachuun dirqama. Namni biyya ofii, namni mirga ofii falmachuun dandeenye dayyuusa jedhama. Dayyuusa hin taanu, nu kaasaa haa kaanu. Harka wal qabannee, walirra erkanne, Rabbirra abdanne, bilisummaa teenna, walabummaa teenna, birmadummaa teenna barbaada haa yaanu. Yaa ilmaan Oromoo, bilisummaan dhuftee hulaa irra geesse, maaliif laalta teesse? Lafti nuu bariidha, diinaaf ree galgala, mana ka seenaniin beeytanii balbala. Bara dhufaaf dabraa hulaa irra geenne, maaliif dhadhaabanna? Furtuu barbaadanne haa bannuuf jalaa.